بسم الله الرحمن الرحيم. Maraxee isinirratti shuume. Wazaadahu basxatan fil ilmi wal jism, bal'ina beekomsaati fi guddina qaamaa, bareedumina isaa isaaf ida'ee mootummaa isaa qeebalaa je'een. Akkana jechuun wanni nu beeysisu akka mootummaa haqa godhatuun beekomsaa fi guutummaa qaamatiini malee horii qabaatu'uu fi shanyii mooti'ii tayu'uun hin tayin. Wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa, Rabbiin mootummaa isaa abbaa fedheef kennaa, namni isa dura dhaabbatuu dandayu hin jiru. Wallaahu waasi'un aliim, gooytan kennaan isaa bal'oodhaa, warra kennaa isaa haqa godhatu isaatu beeka. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه. Duuba ormi Yahuda'aa sun mee akka Xaaluut mootii Rabbiin shuume ta'e beeynu milikkata nuu godhi je'anii nabiyyicha isaanii gaafatan. Gaafannaan wanni je'een akeekan mootummaa isaa an ya'tiyakumu taabuutu, sanduuqni tokko kan Nabi Muusan duunan Rabbiin samii geesse isinii dhufu. Fiihi sakiinatun min rabbikum, sanduuqa san keessa waan qalbii teessan booharsu Rabbiin isiniif kaaye. وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون، ammallee sanduuqa san keessa waan warri Nabi Muusa'aati fi warri Nabi Haaruun lakkiseetu yookaa isaanirraa hafeetu jira. Wanni Nabi Muusa'aa fi Nabi Haaruun irraa hafe takkaayuu lakkisan kan sanduuqa san keessa jiru ulee Nabi Muusa'aati fi kophee isaati fi imaamata Nabi Haaruuni fi ammallee waan biraati. Taxmiluhu almalaa'ika, taabuunni sun takkaayuu sanduuqni sun isaa malaayikan ba'attuutu isinii dhufa. Inna fi dhaalika la'aayatan lakum. Duuba sanduuqni tanaan dura isin harkaa baye isinii dhufuun yookaa deebi'uun akka Xaaluut mootii Rabbiin shuume ta'e ragaa isinii ta'e. In kuntum mu'miniin, yoo kan dhugaadhan dhugoomsitan taatan. Akkasitti malaayikan taabota san ba'attee dachi'ii fi samii jiddu'uun deema'aa Xaaluut bira keesse odoo isaan arganuu. Akkasitti ormi Yahuda'aa Xaaluut mootii Rabbiin isaanii maraxe tayuu beekanii jaalatan takkaayuu eehamanii duulatti ka'an. Duuba ka'eeti Xaaluut dardara Yahudaadharraa 70,000 maraxatee xilaata isaanii Jaaluutitti duulu'uu qophaa'e. فلما فصل طالوت بالجنود، duuba Xaaluut hoggaa duulaf ashkaraan bayu waytii oow'aa keessa baye, ashkarri isaa dheeboteeti bishaan feena je'aniin. قال إن الله مبتليكم بنهر, jennaanin Xaaluut wanni je'een. Rabbiin laga tokkoon isin mokkoru'uu jiraata. Nama dubbii tiyya dhagayuu fi kan dhageenye addaan baasu'uu jecha. Faman shariba minhu falaysa minni. Duuba namni isinirraa bishaan laga sanii dhugee dheebuu baye nama naa wajji jihaada godhuu dandayuu miti, waan obsan qabneef. Waman lam yax'amhu, ammoo namni waa takka bishaan laga sanirraa hin dhandhamin, fa'innahu minnii, inni narraayi, jam'aata khiyya kan obsa qabu, kan naa wajji jihaada yookaa qabsoo godhuu dandayurraayi. Illaa man ightarafa ghurfatan biyadihi, nama hoggaa takkittii harka isaatin bishaan hammaarratee dhuge malee, inninis narraayi. Fasharibuu minhu illaa qaliilan minhum, duuba ashkarri isaa hanga xiqqaa malee bishaan laga sanii dhuge. Ashkara 70,000 gayurraa nama 313 qofaatu bishaan laga sanii hin dhugin, yoo waa xiqqo dhandhamuu taate malee harka tokkichaan. Falammaa jaawazahu huwa walladhiina aamanuu ma'ah, duuba hoggaa Xaaluuti fi warri isaa wajji amane kan bishaan laga sanii hin dhugin laga san ceyu takkaayuu laga sanirra dabru. Qaaluu laa xaaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi, warri bishaan laga sanii dhuge wanni mootii isaanitiin je'an, Jaaluuti fi ashkara isaatin loluun dandeenyu je'anii sodaatanii jalaa hafan kan laga san hin ceyin. Qaala alladhiina yadhunnuuna annahum mulaaqu Allaah, warri eega du'anii ka'anii Rabbii isaanii arguu yaadu, kan qabsoo haqarratti galata Rabbirraa argannaa yaadu, isaan warra bishaan laga sanii hin dhuginii, kan xilaatan lolu'uu je'ee laga san ceyee yookaa dabree akki je'an: Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan bi'idhnillaah. Jara xiqqaa haqaa deemu meeqaatamiitu jara hedduu haqaa hin deemne injifatee jira gargaarsa Rabbiitin, fedhii isaatin. Wallaahu ma'a saabiriin, Rabbiin warra obsee jihaada godhuu wajji jira, isaanif tumsa. Walammaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi, duuba ashkarri Xaaluut hoggaa ashkara Jaaluutif dirree bayu wal dhayu'uuf wal dura dhaabbatan. Qaaluu rabbanaa afrigh calaynaa sabraa, wanni isaan je'an, yaa Rabbii keenya, sabrii takkaayuu lolarratti obsuu nuu kenni je'an. Afrigh jechuun nutti dhangalaasi jechu. Wasabbit aqdaamanaa, miila keenyas gannuu dhaabi, qalbii teenya jihaadarratti jabeessuudhan. Wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, warra sitti kafarerratti nu gargaari, irra nu aansi je'anii Rabbii isaanii khadhatan. Fahazamuuhum bi'idhnillaah, duuba fedhii Rabbiitin ashkarri Xaaluut kan. Mu'minaa ashkara Jaaluut kan kaafiraa cabsee ari'atee. Waqatala Daawuudu Jaaluuta, namichi Daawuud je'amu kan ashkara Xaaluut keessa jiru Jaaluut mataa ashkara kuffaaraa ajjeesee. Wa aataahu Allahu al-mulka, Rabbiin Daawuudif eega nabi Shamwiili fi Xaaluut du'anii mootumma'aa fi wal hikmata, hikmaa isaa kenne, ergamaa isa godhee. Nabi Daawuud dura mootumma'aa fi ergamaa Rabbii tayuun nam tokkolle'eef walitti hin qabamne. Wa'allamahu mimmaa yashaa, akkasuma Rabbiin nabi Daawuud waan fedherraa waa isa barsiise, akka qoloo takkaayuu qamisa lolaa kan sibiilaa tolchuu isa barsiisu'u, akka afaan shimbirro'oo isa barsiisu'uufaa. Walawlaa dafcu Allahi nnaasa ba'dahum biba'd, odoo Rabbiin nama gari'iin nama garii hamtu irraa deebisuu baate, lafasadatil ard, silaa kuffaarri lafa fudhateeti dachiin baddi. Orma islaamaa ajjeesu'uun, masjida diigu'uun. Walaakinna Allaha dhuu fadlin cala alcaalamiin, haa tayuu Rabbiin kan waan uumeef qananii kennu, nama haqaa deemu gargaaree nama waa balleessu'uu deemu qixaaxee, akka Xaaluutii karaa haqarra jiru kan bilisummaa warra biyyarraa baafameetii je'ee lolu gargaaree, Jaaluutii nama gabroonfatu cabse. Tilka aayaatullah, wanni dubbanne sun akeekaa dandeeytii Rabbiitii. Natluuhaa alayka bilhaq, akka gorsa irraa fudhattu'uuf haqaan sii dubbanna yookaa sirratti qaraana waan dhuga'aa. Wa innaka laminal mursaliin, yaa ergamaa kiyya Muhammad, nageenyi sirratti haa jiraatu, ati dhugumaan ergamoota kiyyarraayi. Darsiin tilka rusul, ergamoota san kan tanaan dura dubbanne takkaayuu ati beeyte san, faddalnaa ba'dahum calaa ba'd, garii isaanii garii isaanirra caalchifnee jirra. Waan kanaaf hin kennin kaanif kennu'uun. Minhum man kallama Allah, ergamoota sanirraa nama Rabbiin dubbiseetu jira, daw'oon mal'etti takkaayuu malaayikan dubbii Rabbii itti fidu'uun mal'etti, kan akka nabi Muusa'aafaa. Rabbiin irra hedduu ergamoota isaa karaa Jibriil itti ergu'uutin dubbisa. Jibriiltu dubbii Rabbii isaanitti geesse. Duuba Rabbiin ergamaa isaa Jibriil itti ergu'uun male'etti dubbisuun darajaa inni isa biraa qabu nu garsiisa. ورفع بعضهم درجات، ammas Rabbiin garii ergamoota isaa darajaa hedduu ol fuudhe. Namni isaanirraa Rabbiin darajaa guddo'otti ol fuudhee. Ambiyoota isaa hundarra caalchise Nabi Muhammadi, nageenyi isaanirratti haa jiraatu. Waan ambiyoota biraatii hin kennin isaa kennu'uun akka booddee ambiyootaa, booddee ambiya'aa isa godhu'uu, akka nama hundatti isa ergu'uu, kan ergamoonni biraa gosuma isaanii qofatti ergamuu turan. Ammallee akka ummata Nabi Muhammad ummata biraa hundarra caalchisu'uu, ammallee akka mucjizaa isaa akkaan heddommeeysu'uu, kan irra guddoon mucjizaa sanii Qur'aana taate. وآتينا عيسى ابن مريم البينات، Nabi Iisaa ilma Maryamiif mucjizaa hedduu mul'attuu kenninee jirra, akka nama du'e jiraachisu'uu, akka nama ija malee dhalate fayyisee akka argu godhu'uufaa fedhii Rabbiitin. وأيدناه بروح القدس، ammas Ruuhal Qudsiin isa jabeessinee jirra. Ruuhal Qudsi Jibriili, kan bakka Nabi Iisan deemu hunda wajji deemuu ture. Wanni Rabbiin ambiyoota ergee mucjizaa kenneefii garii isaanii mucjizaa isaa heddommeeysu'uun garii isaanirra caalchiseef akka ummanni isaanii qajeelu'uufi. Hundi isaanii qajeeluu, gariin isaanii qajeeluu. ولو شاء الله، odoo Rabbiin namni hundi qajeeluu fedhe، ما اقتتل الذين من بعدهم، ummanni ergamoota sanii kan isaan booda dhufe silaa wal hin ajjeesan. من بعد ما جاءتهم البينات، eeguma ragaan yookaa akeekan karaa qajeello'oo Rabbii takka Rabbirraa isaanii dhufe karaa dhuga'aa arganii. ولكن اختلفوا، haa tayuu waan Rabbiin dabarseef jecha ummanni sun wal dhabe. فمنهم من آمن، ummata sanirraa nama amantii isarratti hafee yookaa cimeetu jira. ومنهم من كفر، ammas warra eega ergamoonni isaanii dabree karaa isaanirraa jallatee kafareetu jira, akka ummanni Nabi Iisa'aa eega isa if jiddu'uu dhabanii waan inni isaan itti yaamuu ture tokkummaa Rabbii yaaduu dhiisanii Rabbiin sadii je'anii kafaranitti. Ummanni biraatis kafaree warri karaa haqarra jiruu fi warri jallate, warri jallinarra jiru wal fixe. ولو شاء الله ما اقتتلوا، odoo silaa Rabbiin fedhee wal hin fixan. ولكن الله يفعل ما يريد، haa tayuu Rabbiin waan fedhe dalaga, kan fedhe qajeelcheti, kan fedhe jallisa, waa takkalleen isa duubaa hin taatu. Hamtu'uu fi toltuu isumaatu uuma. Haa tayuu karaa gaarii deemaa, hama arraa maqaa je'eeti nu ajaja. Eega karaa tolaa, karaa tola'aa fi badaa addaan nuu baase, aylii nuu kennee, anbiyaa nuu ergee. يا أيها الذين آمنوا، yaa warra Rabbitti amane، أنفقوا مما رزقناكم، waan isiniif kenninerraa waa kennadhaa. Horii keessanirraa waa kenna'aa, warra haqaa je'ee lolu gargaaraa, hiyyeessa gargaaraa, zakaa horii keessanirraa baasaa, horii keessaniin waan boru yookaa guyyaa qiyaama'aa isinii tolu dalagadhaa. Min qabli an ya'tiya yawmun laa bay'un fiih, odoo guyyaan maallaqaan if bituun isa keessa hin jirre hin dhufu, walaa khulla, odoo guyyaan isa keessatti jaalummaan namaan tolle, kan hiriyaan furre takkaayuu rakko'oo hin baafne hin dhufu, walaa shafaa'a, odoo guyyaan isa keessa araara Rabbirra walii barbaadun hin jirre, yoo nama Rabbi fedhe taate malee hin dhufne. Rabbitti amanaa, waan guyyaa san keessatti isiniif tolu horii keessaniin dalagadhaa. Walkaafiruuna humu zaalimuun, warri Rabbitti kafare kan waan Rabbi itti ajaje didu isuma namni if miidhe, galata warri Rabbitti amane argatu dhabee qixaaxa warra Rabbitti kafare, qixaaxa warri Rabbitti kafare mudatu mudatu'uun. Allah, Waaqni yookaa Rabbiin, laa ilaaha illaa huu, kan isa malee Waaqni biraa hin jirre, alhayy, Waaqni sun jiraa duuti isaan hin malle, alqayyuum, kan amrii takkaayuu imma waan uumameetin akkaan dhaabbatu, laa ta'khudhuhu sinatun, kan mugaatin xiqqolleen isan qabne. Sinatun jechuun mugaati. Akkana jechuun Waaqni mugaatin itti dhuftee waan uume hin dagatu jechu. Maalif mugaatin wahi nama dagachiifti. Walaa nawm, ammas hirriibni Waaqa hin qabu. Silaa odoo hirriibni isa qabee waan uume dagateeti dachi'ii samiin ammallee wanni biralleen waliin gara galti. Ammas hirriibni obboleessa du'aati. Namni hirriibatti haajamu waan uumamu malee nama waa uumuu miti. Ammoo Rabbiin isa waa uumu malee kan waa isa uumuu miti. Rabbiin dureessa waa takkattilleen haajamne, kan wanni uumame hundi isatti haajamtu. Lahu maa fi samaawaati wa maa fil ard, sami'ii fi dachiin akkasuma wanni sami'ii fi dachii keessa jiru hundi kan isaati, kan Rabbiiti. Isaatu uume, isumaaf gajje'a, isumaaf gajje'an, wanni isatti mataa ol qabu hin jiru. Man dha alladhii yashfa'u cindahu illaa bi'idhnih, eenyu namni Waaqarraa araara namaaf barbaadu? Namni araara isarra namaaf barbaadu hin jiru sodaa isaatif jecha, yoo Waaqni irraa jaalate malee. Fedhii Waaqatiin malee namni dubbatuu dandayu hin jiru. Ya'lamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, Waaqni waan gabroottan isaa dura jiruu fi waan isaan duuba jirullee ni beekha, waan gabroottan isaa irra dabranii fi waan isaan dura. Dhufu'uu taa'u kan addunya'aati fi kan aakhirallee ni beekaa, wanni Rabbirraa dhokatu hin jiru. ولا يحيطون بشيء من علمه. Wanni Rabbiin uume waan Rabbiin beeku beeytee fixuun dandeessu. Hunda dhiisii takkitti'ii beeytee fixuu hin dandeessu. إلا بما شاء, waan Rabbiin isaan beeysisuu fedhe malee. Karaa Rabbiin ergamoota isaatii odeessee isaanis gabrootan isatti odeeysu'uutin malee, karaa aylii namaa kennu'uutin. وسع كرسيه السماوات والأرض. Beekomsi Rabbii sami'ii fi dachii hunda wal gaye. Akkana jechuun waan samii torban keessa jiruu fi waan dachii torban keessa jiru beekaa, wanni isarraa dhokatu hin jiru jechuu. كرسيه jechuun beekomsi Rabbii jechuu, takkaayuu mootummaan Rabbii dachi'ii samii wal geesse jechuu, yookaa marcumni Rabbiin uume tokko dachi'ii fi sami irra bal'ata jechuu. ولا يؤوده حفظهما. Dachi'ii samii eegun Rabbi hin dhibdu. يؤوده jechuun hin dadhabsiiftu jechuu. وهو العلي العظيم. Rabbiin dandeeytii isaatin waan uume hundaa olii, inni guddicha waa takkattin haajam, kan wanni isa malee jiru hundinuu gara isaa haajamtu haa hundaan. Aayanni boodaatun Aayatul Kursii je'amti. الله لا إله إلا هو الحي القيوم hanga العظيم gayutti. Aayanni kursiitun darajaa kopha'aa guddoo qabdi. Nabi Muhammad akki je'an, nageenya isaan irratti haa jiraatu: Namni salaata hunda booda Aayata Kursi'ii qara'e jannata haqa godhate, wanni seenuu isa hanqisu du'a qofa, yoo du'e jannatuma seena je'an. Namni aayata tana salaata duuba qara'u, salaata duuba qara'u irratti obsu, nama dhuga'aan Rabbi dhugo oomsu takkaayuu isaaf gajje'u. Namni hoggaa rafu yookaa hirriibaaf ka'e Aayatul Kursii qara'e, isaa fi ollaa isaa hunda waan hamtuu hundarraa najaa baase yookaa nagaya godhe. Ammas Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, akki jee: Aayatul Kursiin mana tokko keessatti qara'amtee shayxaanni mana san keessaa godaanuu hin oolle. Ammas mana san hanga halkan 40 falfala'aa fi falfaltuun hin seentu. Darsiin لا إكراه في الدين, diinaa keessa dirqiin hin jirtu. Maalif? قد تبين الرشد من الغي, karaan qajeello'oo karaa jallinarraa fooyamee jira. Karaan qajeello'oo karaa Islaamati, karaan jallinaa karaa kufri'iiti, karaa Waaqa moromu'uuti. Faman yakfur bixaaguut, namni shayxaanatti kafaree, wayu'min billaah, Rabbii tokkichatti amane takkaayuu dhugoomsu, faqad istamsaka bilcurwati alwusqaa, dhugumaan haada jabaa qabate, diinaa dhuga'aa qabate. Lanfisooma lahaa, haada citii hin qabne kan nagayaan jannataan isa gayu. Curwaa jechuun hidhaa jechuu, wusqaa jechuun jabduu jechuu, infisaama jechuun kan hin cinne jechuu. Wallaahu samiicun caliim, Rabbiin waan isin jettan ni dhagayaa, waan isin dalaydan ni beeka. Allahu waliyyu alladhiina aamanuu, Rabbiin aanaa warra isatti amaneeti, gargaaraa mu'mintootati. Yukhrijuhum min adh-dhulumaati ila an-nuur, dukkanarraa ifatti isaan baasa, dukkana kufri irraa ifaa diina'atti isaan baasa. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت، warra Waaqatti kafare, Rabbitti kafare, aanan isaanii shayxaana. Yukhrijuunahum min annuuri ila adh-dhulumaat, ifaa iimaanarraa gara dukkana kufri itti isaan baasa, karaa gaari irraa karaa hama'atti isaan maysa. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiihaa khaaliduun, jarri sun warra ibiddaati, kanneen zalaalamii ibidda itti gubatan keessaa hin baane. Alam tara ila alladhii haajja Ibraahiima fi rabbih, yaa ergamaa kiyya Muhammad, oduu namicha tokkoo kan tokkummaa Rabbii didu'uuf nabi Ibraahiimin morome hin agarre takkaayuu hin dhageenye? Namichi nabi Ibraahiimin morome sun namicha tokko kan Numruuz je'amu. An aataahu Allahu al-mulk, sababaa Rabbiin mootummaa isaaf kennee isa qananiisef qooqee wasanaa bayee Rabbitti kafare, Rabbitti gara galee bakka Rabbiif galata galchu ifumaan an Rabbi je'ee jallatee namas jallise. Duuba Numruuz eega nama hunda jallisee Rabbi isaan je'an, nama Ibraahiim je'aniin tokkootu Rabbi siin hin jenne jechaa dhagaye. Duuba nabi Ibraahiim yaamee, Rabbiin kee eenyu je'ee gaafate. Gaafannaan, إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت، Rabbiin kiyya kan ajjeesu kan jiraachisu je'een. Jennaanin, qaala ana uhyii wa umiit, an nan jiraachisa nan ajjeesa hunoo arge je'ee, nama lama yaamee tokko ajjeesee kaan lakkisee, kunoo ajjeesee jiraachisee je'ee nabi Ibraahiimitti morome. Qaala Ibraahiim, nabi Ibraahiim akka Numruuz dubbii laaqu'uu je'ee akkana je'u takkaa dalagu garraan, ragaa tokkummaa Rabbii milikkata dandeeytii isaa kan biratti dabree wanni Numruuzin je'e: فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب، mee yoo dhuga'aan Rabbi taate, Rabbiin nuti itti amanne aduu gara bayaatii fidaa ati. Aduu gama dhiyaatii fidi je'een. Fabuhita alladhii kafar. Hoggaasan Numuruuzin Rabbitti kafare sun dhama'ee si'amee waan nabi Ibraahiimif deebisu wallaalee akka inni Rabbin tayin namuu beekhe. Wallaahu laa yahdi alqawma alzaalimiin. Rabbiin warra kafaru'uun if miidhe karaa gaarii hin qajeelchu. Karaa dubbii ifiitin jabeeffatan isa hin qajeelchu takkaayuun agarsiisu. Aw kalladhii marra calaa qaryatin. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, nama tokko kan odoo deemuu ganda Beytul Maqdisirra dabre oduu isaa hin dhageenyee? Namichi Beytul Maqdisirra dabre sun Uzeyri je'ama. Isaatu harree yaabbatee qirceeta keessatti midhaan mukaa asheeta kan tiin je'amu fudhatee geeba keessatti yookaa qarbata keessatti cuunfaa inabaa fudhatee isaa imaltuu deemu Beytil Maqdisirra takkaa Beytil Maqdisitti dhufe. Wahiya khaawiyatun calaa curuushihaa. Ganda Beytul Maqdis kan caccaphee manootin isaa gombisaan dhaabarra jigee gandi one arge. Namni akkasitti Beytil Maqdis balleesse mooticha tokko kan Bukhtunussar je'amu. Duuba gabrichi Rabbii Uzeyri hoggaa Beytil Maqdis jijjiydee namni isi'ii dhume argu, qaala annaa yuhyii haadhihi Allaahu ba'da mawtihaa. Mee akkamitti Rabbiin ganda kana jiraachisa, jiraachisee akka duritti deebisa je'ee ajaa'iba godhee if gaafate. Fa'amaatahu Allaahu mi'ata caam. Duuba Rabbiin akkaataa waan dhume itti deebisu isa garsiisu'uu jecha isa ajjeesee, thumma ba'athahu, eega du'ee amata yookaa bara 100 taa'e, bara 100 taa'e isa kaasee yookaa jiraachisee, qaala kam labista, hangam bakka tana turte takkaayuu teesse je'ee Rabbiin Uzeyri gaafate. Qaala labistu yawman aw ba'da yawm jennaanin, guyyaa tokko yookii cinaa guyya'aatin as ture je'een. Wanni inni guyyaa tokko moo cinaa guyya'aatii seef ganama rafeeti du'ee galgala ka'e. Duuba guyyaan inni keessa ka'e guyyuma keessa du'e tayuu yaade takkaa seye. Qaala bal labista mi'ata caam. Duuba Rabbiin akki je'een, hangi ati eega duutee teesse guyyaa tokkoo miti yookaa cinaa guyya'aatii miti, amata yookaa bara 100 teesse. Yoo akka 100 teesse hubatuu feete, fanzur ilaa xa'aamika wa sharaabik, nyaata kee mee laali, dhugaatii teetis mee laali. Nyaanni isaa midhaan mukaa kan tiin je'aniini asheeta qirceetattiin deemmatu, dhugaatin isaa inaba cuunfame. Duuba nyaata fi dhugaatin isaa sun tan bara 100 teesse. Lam yatasannah, hin jirjiiramne. Wanzur ilaa himaarik, harricha kee mee laali, akkam akkuma ati dhiiftetti jira moo akka biraati ta'e? Duuba Uzeyri harree isaa yoo laaluu ta duutee lafee adii taate arge. Duuba Rabbiin akki je'een: Wanni akkana sitti dalayneef akka dandeeytii teenya agartu'uufi. Walinaj'alaka aayatan linnaas, ammallee akka nama biraatiif akka Rabbiin nama du'e kaasuu dandayu akeekaa si goonu'uufi. Wanzur ila al'idhaami, lafee harree teetii mee laali, kayfa nunshizuhaa, akka itti jiraachifnu agartaa. Thumma naksuuhaa laxmaa, eegasii akka itti lafee adii foon itti uwwifnu agartaa. Duuba harree lafee adii taate laalee wanni arge lafee isi'ii ta walitti qabamtee foon irratti mayree lubbuun itti afuufamtee iyyitu. Falammaa tabayyana lahu, duuba Uzeyri hoggaa dandeeytii Rabbii ijaan argu, qaala a'lamu anna Allaha calaa kulli shay'in qadiir, akki je'e: Rabbiin waa hundarratti dandayaa akkuman qalbi'iin beekhun arga alle'een beekhaa je'e. Qaraatin gariin i'lam jetti. Ma'naan isi'ii akka Rabbiin waa hundarratti dandayaa taye beekhi jechu. وإذ قال إبراهيم، yaa ergamaa kiyya Muhammad, waan nabi Ibraahiim je'e dubbadhu. Wanni nabi Ibraahiim je'e: رب أرني كيف تحيي الموتى، yaa Rabbi, akka ati waan du'e itti jiraachiftu ijaan nagarsiisi je'e. قال أولم تؤمن jennaan Rabbiin akki je'een: Akkan awwaa jiraachisuu dandayu hin dhugoomsituu je'een. قال بلى jennaan nabi Ibraahiim: Yaa Rabbi, nan dhugoomsaa, ولكن ليطمئن قلبي, haa tayuu wannin si gaafadheef akka arga'aan qalbiin tiyya guutamtu'uufi, akka arga'aan qalbiin tiyya gammaddu'uufi. قال jennaan Rabbiin akki je'een: فخذ أربعة من الطير, gosa shimbirro'oo afur fuudhi. Gosti afran shokoriisa, risaa, harraagessa, hindaaqqicha. فصرهن إليك, duuba shimbirroo afran san ifitti as fuudhi, qalii, mummurii, fooni fi baallii isi'ii walitti makii, akka addaan hin beekamne godhi. ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا, duuba fooni fi baallii san, baallii shimbirroota afran sanii ta walitti laaqamterraa gaara biyya teetii hundarra qoodii kaayi. ثم ادعهن, eegasii fooni fi baallii shimbirroota sanii koottaa ji'ii. Ifitti yaami. Ya'tiinaka sa'yaa, hundi isi'ii jiraatteti oriitee sitti dhuftii. Wa'lam anna Allaha 'aziizun, Rabbiin kan waa takka isan dadhabsiifnee beeki, hakiim, kan waan malu dalagu. Duuba nabi Ibraahiim shimbirroo afran san fuudheti gorra'ee mataa irraa mummuree matootii if biratti lakkisee, waan mataan tayin fooni fi baallii isi'ii walitti tumee akka Rabbiin je'eenitti isa walitti makame kana gaara hundarra qoodee eegasii yaame. Duuba humniti shimbirroota sanii hundi gara humna isi'ii ceetee takkaayuu barartee mataa ifitti deebitee isi'ii guutamtee barartu gara nabi Ibraahiim dhufte. Wanni Rabbiin dubbii tana addeeyseef dandeeytii isaati fi beekomsa isaati fi akka nama du'e kaasu, akka eegasii dalagaa isaa agarsiisu nu beeysisu'uuf. Waan Rabbiin nuuf addeeyse dhugoomsuu dhabuun waan gabroottan Rabbiitin maluu miti. Haa tayuu waan qalbi'iin dhugoomsan ijaan nu garsiisi je'anii Rabbi gaafatuun waan dhoowwamuu miti. Amantii yookaa dhugoomsuu ida'atu'uu jecha, akka nabi Ibraahiimi fi Uzeyri gaafatan. Haa tayuu wanni amma gaafii akkanatti nama geessu hin jiru, eega Rabbiin karaa shari'aa isaa nuu guutee wahayyuu nuu ibsee. Darsii. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله، haalli warra horii isaanii Rabbii je'ee kennuu wanni fakkaatu، كمثل حبة أنبتت سبع سنابل، akka haala nama firii takkitti dachii gaarii keessa buusee duuba magartee damee torba baaftee، في كل سنبلة 100 حبة، damee yookaa sumayyoo hunda keessa firiin 100 jiruuti. Duuba Rabbiin nama firii takkittii facaafateef firii takkittii san magarsee damee torba itti baasee takka itti atalchee, damee torban sanitti mataa torba godhee firii 100 dhalchiise dandeeytii isaatin. Akkasuma nama Rabbii je'ee horii isaa kennuuf takkaa kennatuuf, kan karaa Rabbiitii je'ee, karaa haqaatii je'ee horii isaa baasuuf, kennaa takkittii inni kennatu galata isaa yookaa sawaaba waan inni kennatuu hanga 700tti isaaf heddommeeysa. والله يضاعف لمن يشاء، Rabbiin nama fedheef sawaaba yookaa galata kennaa takkitti'ii 700rra isaaf dabarsa. والله واسع عليم، Waaqa yookaa Rabbi kennaan isaa bal'oodhaa. Hanganaa takkaa daangaa takkaa wasana hin qabdu. Nama kennaa isaa haqa godhatu ni beeka. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله، warri horii isaanii karaa haqaatii je'anii kennan. Karaan haqaa karaa Rabbiiti. ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا، kan waan kennatan jala dhaaddannaa hin deemsifne, takkaayuu isaan hin dhaaddan, kan nama agarsiifatu'uuf hin kennin. Manni jechuun dhaaddatu'uu, abaluuf akkanan godhe, waan akkanaa kenneetifan rakko'oo baase jechu'u. ولا أذى، ammallee kan azaa takkaa nama laalessuu kennaa jala hin deemsifne. Azaa jechuun nama waa kennaniif laalessu'u. Nama waa kennaniif laalessuun waan akkanaatiin sii kenne je'anii nama inni isa dhageeysisuu hin feene duratti dubbatu. Duuba warri waa kennatu kan nama kennuuf arrabaa fi waan biralle'een hin laalessine, kan waan kennuun hin dhaaddanne. لهم أجرهم عند ربهم، galata isaaniti Rabbii isaanii biraa waan kennanirratti argatan. ولا خوف عليهم، wanni isaan addunyaa tanarratti sodaatan hin jiru, waan hamtuu hin dalayne. ولا هم يحزنون، aakhiraattis hin yaaddawan waan feenu dhabne je'anii. Maalif? Waan gaarii dalagatanii sawaaba argatanii, waan fedhaniin qanani'anii. قول معروف، dubbii gaarii yookaa jecha gaarii je'anii nama waa kadhatu takkaa waa barbaadu yoo waan kennaniif takkaa yoo waa kennu'uuf dadhaban deebisu'uutu, jecha gaarii je'anii deebisu'uutu. ومغفرة، ammas nama afaan jabaatee waa kadhatu kan afaan hammaatu itti aaruu dhabanii isaa araaramu'uutu. خير من صدقة يتبعها أذى، sadaqaa yookaa kennaa dhaaddannaan jala deemturra caala. Afaan gaari'iin kadhataa deebisu'uutu waan kennaniin takkaa waa kennanii fi eegasii waan kanan sii kenne je'anii qaanessu'urra yookaa laalessu'urra caala. والله غني، Rabbiin sadaqaa gabroottan isarraa durees. حليم، Rabbiin kan obsa qabu, kan qixaaxa warra sadaqaa kennatuun dhaaddaturraa booda'aansu. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى، yaa warra Rabbitti amane, waan kennattaniin dhaaddatu'uun ammallee nama kennitaniif laalessu'uun sawaaba sadaqaa teessanii ifirraa hin balleessinaa. Galata waan kennattanii ifin dhoowwinaa yookaa irraa ifin hoongessinaa. Kalladhii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas, akka namni horii ifii namni haa nu argu'uuf kennatu sawaaba if duraa balleessutti isin if duraa hin balleessinaa. Walaa yu'minu billaahi wal yawmil aakhir, inni sun kan Rabbii fi guyyaa qiyaama'atti hin amanne takkaayuu hin dhugo'oomsine, inni sun munaafiqa kan afaanin amanee gara'aan hin amanini. Famathaluhu kamathali safwaanin alayhi turaab, nama namni haana argu'uuf waa kennatu kennaan isaa sun wanni fakkaattu dhagaa siidaa mucucaataa biyyeen waa xiqqo gubbaa jirtu. Fa'asaabahu waabilun, kan roobni yookaa bokkeenyi jabaan dhagaa sanitti roobee biyyee san irraa haqee yookaa dhiqee, fatarakahu saldaa, dhagaa san siidaa calalaqaa homaa irran jirre lakkisa. Duuba warri namni haana argu'uuf waa kennatu akkasi. Laa yaqdiruuna calaa shay'in mimmaa kasabuu, sawaaba waan kennatanii takkaa sadaqatanii guyyaa boruu takkaayuu guyyaa qiyaama'aa Rabbi biraa hin argatan. Akkuma warri ooyrun isaanii dhaga'aa hoggaa roobe bu'aa roobarraa argatanii facaafatuu hin dandeenye, warri haa na argani'iif waa kennatu guyyaa boruu takkaayuu qiyaama'aa galata waan kennatanii hin arganne. Wallaahu laa yahdi alqawma alkaafiriin, Rabbiin warra isattin amanin karaa gaarii isaanii tolu isaan hin qajeelchu. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله، ammoo kennaan warra jaalala Rabbii barbaadu'uu je'ee waa kennatu, وتثبيتا من أنفسهم، kan ammallee waan islaamni dhufeen dhugoomsu'uu jecha dalagaa lubbuu saanitiin galata Rabbii barbaadu'uu kennatu, kennaan isaanii wanni fakkaattu kamathali jannatin birabwatin asaabahaa waabil, masnoo bakka ol fuudhamtuu walqixaa jirtu tan roobni guddaan itti roobee, fa'aatat ukulahaa dicfayn, midhaan isi'ii dacha dachaa gootee dhalte sababaa rooba guddaa saniitin. Fa'in lam yusibhaa waabil, ammoo masnoon dachii ol fuudhamtuu wal qixaa sun yoo roobni guddaan itti roobin, faxal, roobuma xiqqa'aatu gayaa fi isumaan dhalti bakkeen isi'ii gaarii tayu'uu jecha. Duuba kennaan warra Rabbii je'ee jaalala isaa barbaadu'uu je'ee kennatu akka masnoo gaara gubbaa dachii wal qixarra jirtuuti. Akkuma masnoon tun roobni itti guddatuu xiqqaatuu bu'aa fiduun oolle, sadaqaan namni jaalala Rabbiitii je'ee kennatus xiqqaatuu guddattuu Rabbi biratti. Guddifamtee galata dacha dachaa isaa fiduun oolle. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Gooytan takkaayuu Waaqni waan isin dalaydan xiqqaattuu guddattuu ni argaa, waan kennitaniifis ni beekaa. Rabbii jecha kennitanuu, namni haa nu argu'uuf kennitanuu, duuba hundaafuu karaa maluun galata galcha. Rabwaa jechuun tabba, waabilun jechuun rooba guddaa, xallun jechuun rooba xiqqaa. أيود أحدكم أن تكون له جنة؟ Tokkoon keessan masnoo qabaatuu jaalataa؟ من نخيل وأعناب، masnoo timiraa fi inabaa، تجري من تحتها الأنهار، masnoo lagootin hedduun isii jala yaatu، له فيها من كل الثمرات، kan masnoo sanirraa waan midhaan mukaa ta'e kan nyaadhamu hunda argatu. وأصابه الكبر، kan dulloomee dalagaa hin dandeenye، وله ذرية ضعفاء، kan ilmaan xixiqqaa dalagaa hin gayin qabu، فأصابها إعصار فيه نار، duuba qilleensi jabaan roobni keessa jiru takkaa bakakkaan keessa jirtu itti bu'ee, takkaa amadeyni itti bu'ee، فاحترقت، masnoon sun duraa gubattee, duuba namichi dullachi joollee xixiqqoo qabuu fi joolleen isaa dhama'anii hafan, kan waan dalagan hin beeyin, kan waan jiraataniin hin qabne. Duuba isin yaa mu'mintoota, namni isinirraa akka namicha kanaa tayuu fedhu jiraa? Hin jiru jechuu. Wanni Rabbiin haala namicha kanaatiin nuuf akeeku haala nama waan gaarii namni haa na argu'uuf jecha dalaguuti. Akkuma namichi masnoo gaarii waytii akkaan itti haajamu dhabee rakkatu takkaayuu rifatu, namni waan gaarii kennaa tayuu waan biraa tayuu namni haana argu'uuf dalagu guyyaa boruu sawaaba waan dalagee san dhabee rakkatu'uu jiraata. كذلك يبين الله لكم الآيات. Rabbiin akkuma haala nama waan gaarii Rabbii je'ee hin dalagin isinii ibsee, nama masnoo yeroo itti haajamu dhabetti fakkeesse, waan birallee wahitti isinii fakkeessee isinii addeessa. لعلكم تتفكرون، akka waa wahirratti laallattanii dammayxanii bartaniif takkaayuu gorfamtaniif jecha. Darsiin 37 hangan. Darsii hiikaa Qur'aanaa tan 38 isiin suuraa Baq. يا أيها الذين آمنوا، yaa warra Rabbii fi Rasuulatti amane، أنفقوا من طيبات ما كسبتم، waan dalagattanii argattanirraa. Waan gaarii jaalattan kenna'aa, nama haajamu gargaaraa. ومما أخرجنا لكم من الأرض.